Isheen fixxee? Biraatu siin binne? Hin gatteerti. Hin jaallattu. Ka nyaata. Anaan hin dibannee galcheetiin mana taa'u jira. Dibadhu guyyaa bor dibadhu. Hayi. Bor dibadhu mee anas siin jedhe. Yaa ni jira. Bor dibadhu mee anas siin jedhe. Qaalii kiyya Tolaa. gurguddaa bire. Caammaa illee kaasee sii bite san godhadhu qaaqaa teessan. Reela jijjirte deengadda godhattee jijjiirsan. Caammaa. Dhagaya tumaarallee. Caammaa san dirattee dirattee caammaa san dumaash. Xiqqoo san diratteerta asii taate. Akkasitti narraa na fidi gaa adaraa adaraa asumaanuu sitti himadhe meeqa. Ee bannee gumaan qeerroo hin jira kan jaalubbiyyee jaalataa ture. Dhageesse? Dhiiseera. Naan dhiisa. Dubbima itti jabaateen naan dhiise. Dadhabee jira magalee. Wanni jiru gaa isinitti himna boru nurraa nafina sa'aatii 9 irratti. Dhageessanii? Sa'aatii 9 akka biyya maali? Yeemii Gati. qabna biyya waliin. Ah. Bakka atilleen deemi rafii siin jedha okay. Ayyee ayyee. Maal isinitti dhaamaddaree asumarraan abdiin illee waan dhaamattu faamilii kiyya kanatti yoo jiraatu yoo promotionas ta'e waan wayya siin dubbatadhu bayya sumaan si haa dhaga'anii namni kumaa fi afurii. Boruma agarsiifna ka sagantaa qabna sagantaa qabna namni boru walaal wayarra himuu dandeenyaare har'a hima. No sagantaa hin jenne kaa homaa waan biraa siin jedhe kan sagantaa dhume kuni waan aggaannanamuu miti waan akka abbadamuu miti አለቀ ቀለል ያለ ለሉብዬ ብቻ ነው ያልነው እኛ ሉብዬ እና የእሷ ፋሚሊ እሷን የምትወዱት የምናጋንን ነገር አይደለም። ቢኮዝ ሆመታ ከነማ ከና ዋ ሁንዱማ ገሬ ረገቲ ta'e namas Hadi arguu hin salaam alaikum. barbaannu baay'isuus hin barbaannu. Waalaikum salaam. Kasanii amma irraa haasa'uu iyyuu hin barbaannu. Waa'ee sanii hin jennu. Guyyaan ani hin Waan jahin biraa. walii. Eh? Wal kabanya. Haadha Lubbuyyaan ani hin jahin. eenyu mucaa maqaan? Mucaa maqaan eenyu? Atuu numa jirtu micaa bareedii dheedii daraartu raa hin daleen jenne ani ni dhaga'ee numa naa dhagayaa bada waraabbiin natti dhufa. Daraartuun daraartuun bara jaartii kiyya jaalallee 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 kiyya kan waggaa afuriiti waa'ee sanii amma yoo dhiisne hoo. Maashaallah ani ani waggaa afurii. Ati nagayaan turaan isiniin jedhaan waan taane dubbiin tuniiti nagayaan bulaa bakka bulaan gara bulaa deemuufan. Viidiyoo bani wallaahi walaa qabannu walaa qabannu hirima na dhorgite. Wallaahi azii billahi garee hin banu. Addagaa makiinaan banu. Wallaahi billahi tallaa hin banu. Assalaamu alaikum. Qaxaroo wayiillee zarrasnee irraa naafatti wanni wal agarru. Zarrasannee wanni wal agarru hin jiru. Assalaamu alaikum. Ilaahin torbaanii miti bilbila kiyya ammumarraa biloo godhe. Dhugaa Wal kabajnaa. Godhe atillee. Dhageeffatu. Kabajaa wayii. Isin lachuutu amma dubbatin Jaalallee akka kiyya jaalallee kiyya ani jaalallee dhabeeti. Ani jaalallee dhabeeti jaalallee kiyya jettee wanti natti dhaadatu wallaahi billahi kasii gadi hin jaaladhu. Fati. Hin fiddamaa waa'ee sanii yoo maasofne. Allahu akbar. Fati. Maa jaalallee jaalallee jettee natti dhaadatta. Jaalallee jaalallee dhaadachuun kan ofii na gaafattee sitti hime. Maaliif inni sukkaarofta amma galgalaan? Maa natti dhaadda qoysi jamar maa natti dhaadda bareedaa kiyya bara dhageeffadhu dhageeffadhu laali dhugaashi dhugaa jirtullee ani dhugaa dubbachuuf ammallee firra jira waan jiru keessaa dubbii taate. Anaan dubbii taate as. Waa'ee jaalallee maaltu si aarse? Aboo nurraa usaa isin lachuutu amma dubbii dubbii dumaashi walaa kabaju. Ayyee. Dumaashi wal kabajnaa. Ola buko us jedhe. Wal kabajnaa mi dumaashi. Ee dumaashi kiyya qaalii. Sadiin wal kabajnaa. Waa'ee maalirraa isaa? Igual. Tokko irratti yoo na kabaje viidiyoo baneeti ni haasawin. Waa'ee maalii haasaa? Yoo amma viidiyoo kana isiin hin bannee maal jette jedhe anaaf isiin waliin beeku irraa qaba. Ati kuni bukoo maal ta'e bakka inni banteeti maa maal jedhu. Dubbii dhaaba haasaa biraa dhaaba. Atillee naamni waan dhaaba. Wal kabajuun ni bareeddii wal kabajaa hawaasa illee kabajaa. Achirratti waan hafe pirogiraamii keenya qubee irratti mari'annee adda baanee isaa hin jiraanne bakka sarpiraayizii qabna Dumaash. Dhumateera. Ati immoo Dumaash xaabiyaa dallaakee. Dhiisi waan biraan asee. Ani immoo. Ayi. Amma walitti haasaa wal dhageeffadhaati yaada walitti ibsadhaa. Walitti haasofna takka hin qabu. Jechuun yaada sarara qabdu isa gaafadhu Dumaash. Maal Buyyee. Lubbuyyee. Ani naan hin jeen. Biyyees naan hin jeen. Anaan miti ta'arrabaan sobaa. Ishiin jaalalli kiyya waggaa afurii nuti bareedaa kiyya jaalala onneen jaalatte gowwaadhaan malee si dura nama amata 10 fayyadummaa wajjin hin qabna. Kanaan booda nuti hin qabanne. Waadamni akkasuma kun hin qabu malee Kana baa. jaalala yoo barbaade amata 10 amata 15. Ganaa baya mistirri ganaa baya ganaa baya targumaan Deemichi aduu kana maal Ol qabeenna. Dumaash walaa nan kabaju. beektu Lubbuyyee. nan beektu haa. Lubbuyyee. السلام عليكم ورحمة الله. Welcome Duma. Alaikum salaam wa rahmatullah. Lubbuyyee nama jala salaamata qaba. Lubbuyyee. Waalaikum salaam. Salaamata qabi nama jala. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nama nama dhufeen tuufiin kaa lubbuyyee. Wanni dhufaa. Maa kusuufti maal taate? Itti gumaa qeerroon dhaga'ame. Nama dhufee lubbuyyee jedha. Hatta. Sagalee lubbuyyee itu malee si wayyee jechuun qophii. Networkiin kee bar gumaa hin jiru. Diimaa kennaa si immoo gasti tapha qofa qabda tokkotti qofa. Normaalaa miti. Hin dhaga'amu sagaleen kiyya. Amma amma sigaa jira laa. Khayr insha Allah. Akkam jirtu nagaami? Nagaa nagaa. Biyyi maa tokkummaan na cufa sin. Ijoolleen hoolotii wal lolte rakkoo qabaatu. Tanii miti ani isinitti himatu dhufe maaluma rabbii kee jedhi wanti isaa saniin natti si bilbilsiisu Arafaat. Lala. Kana Fayyama qabdaa rabbiin sodaattu xiqqoo meesii kasaasaniin nama bilbiltu. Kan bilbil. Na bilbiltee akka isaa 24. Arafaat. Abadan Dumaashiin hin gootu ani Dumaashii ana beekaa mala isii Duma stop. Mee ani hin goone haa jettu kun afaan ofiiti anas sobe. Dumaashii qeerroo gumaa qeerrootii bilbilte? Bilbilaan biizii isa goote? Yaa? Ani Eesii mataa kee ani maa naa bilbiltee miti rakkoon qabu namni walii bilbilaa salaam walirratti ni qaraa si galee. Anaatu isaa bilbile. Garuu halkan sa'a sanii wanti nama bilbiltuuf hin jiru yoo rakkoon jiraatillee kunoo bakka abdii fi fattaan jiranitti himadhu. Kana booda sa'a sanii natti hin bilbilin block si godha. Ani naara qabullee na kofalchiste wallahi laazima xiqqeele sun jiru tuma. Thank you. Ajaa'ibuma waan rabbii keeti jedhi maaluma Waan kolfan hin jiru Dumaashii kolfan qabu. Jechuun midhaan siree mateera bara halkan sa'aatii leeyli na bilbilti. Ani Eesii ati. Anaatu gumaa dawwale halkan sa'a 9tti. Kun of eechaan jiru dhagaan jirtu. Eesitu naa bilbile hin bilbile Gumaa jedhi. nasra dawwale. Dawwaluun bar Dawwaluun bar takkaa lama sadii ati nan roobsite. Oromoon maal jette ilma rawii dubbii abbaa fakkaataa fakkeeffadhu. Lakki anamma waan Oromoon jettee illee mi'a kaasaa jirru. Ati homaa hundaafuu Naannoo anaa sirratti miti. bilbile Dhageeffadhu sirratti bilbile qaanfadhu. Laali. Ani waasaappii keetuun qabu bareedaa Nama- meeshaa jedhu gabbaay meemma waan biraa as jiraatus gabbaay. Ani moobila keetuun qabu jejjammar. Tuuta jaamii afur afur dulaa. Dadhabdee jirta amma isheen afur afur as gabbaay. Garuu dumash ana rafaa. Arafu. Waan an siin jedhe maaliif naa siin deebisne fatta ani laali mufachiisuun hin dadhabne beeytee biloo godhee illee ofirraa gabaabsuu hin danda'a garuu haa xiqqaattu haa guddattu isintu kabaja qabaaf beeyte. Gumaa bannaati miira keessa jiran adiis ni haasofnaa yoo barbaadde isaan illeen already yoon amanuu baatan waan ati jettu haa fudhatanii. Innaa waan xiqqasho naaf obsimee as gabbaay. Suute jeemee hafuura fudhadhu mee biraan nu jira manu. Eegalee. Hayyee Meeshaa dawwalaa kana booda laaffisiu. kana booda akkanatti hin bilbille. Hin bilbilu. Anaatu bilbila bilbilee malkasaa sagaliitti waarshaappiin jechuudha. Ani arafu. Eela kuno waatsaappiin ta'uu qixxee amantee eegi kuno kana oofte. Ani waasaappii immoo qofaan fayyadamu. Eegalee. Innaa waasaappii ta'uu danda'a immoo ta'uu danda'a. Innaa waan biraa keessa jirra guma hafuura fudhadhu. Ishi gaafii takkitti qofa si gaafadha. Ati waatsaappiin naa bilbilte moo naan bilbille? Ani halkan saa sagalitti ani gaa. Dalgan deemin dubbii irra hin diddibin. Ati naa bilbiltee hin beekta moo naa bilbiltee hin beektu? Barnaati na gobachiisin guma. Guma waan isin jaaddanis nuti isin beenaa anaaf fedhe adda baasu abbummaan fedhe adda baasuu hin danda'u. Sii galee wallaahi laazim waan fedhetti waan fedhetti garuu isaan yoo amanan yoo sammuu isaaniitti fudhatan wallaahi ani rabbii xiyyaatu ani rabbii xiyyaatu na harka ani sii galee rabbii xiyyaatu na harka yoo isaan waan itti jettu kana fudhatan wallaahi laazim wabillahi kariim nama tokko yoo du'eewu du'eewu raafta sii galee. Xaabiyaan galaagalina. Bakka ani amma na dhiisimee gumaa meetas gabbaayte qashi miira keessa jira. Gumaa isheen si amanaa. Gumaa miira keessa jira na dhiifadhu yookiin gastii Ani kanaanaa tasgabbaa'ee laali. Ani miira keessa hin jiru. Ka miira keessa jiru si. Tasgabbaa'ee dhufee namoota kabaja sii qaban irra si himatu jiraan. Maa naa bilbiltee miti rakkoo hin qabu. Garuu yeroo namaa bilbiltu sa'aatii filadhu. Namni nama waliin jiraachuu danda'a. Bakka isaan mijanne jiraachuu danda'a. Kana kana Gumaa bannaatu gabbaay. Diimatteemi isaan ana gaafatanii oobsimee qashula. Katti dhaabbattu fi ka bira dhaabbattu norkuu anta biraan na dhaabbatati. Oobsimee himattaati isaan ana gaafatanii eega himatti erga himatte isaanii na gaafataami isaan walala innaa meeti qashaa furfadhu. Anta biraan natti dhaabbata ani sirratti dawwalee naraa dhorkaa saabale na dawwaltee na rabbashtee kana kana jette garuu yoo isaan fudhatan yoo isaan amanan rakkoon qabu ani rabbii qiyyaatu na harkasii galee haa fudhatani. Innaa waan biraa keessa jira dhiifamaa wajji xiqqasho laan narraa tasgabbaa'e. Obsi. Si galee si duratti mira keessa jira waan ta'eef. Akka nama takka Guma namatu iyyuu namni maqaa Arafaatiin yookaan waasaappii imoo ittoo qabu nama hedduudha. Dogongortee isin si bilbiltu waan ta'eefi mee adda baafadhu guma. Halkan atillee lakki abbo ani laali naa bilbiluu isii natti bilbilamuu fi sagalee isii dhaga'uun osoo hin taane emoojii boo'ichaa kana na ergite. Kunoo kun xabiyaa isiiti. Ani Bar salaamu alaikum naan jettee wa alaikum salaam waan jedhu imoojiin boo'ichaa kun yaa aki walirratti tuulte akka wanni kooliidar limaatii kana ani ani si takkaa lubbiyyee biyya bunboonyaa. hin gootu isin Natti ergite haa ta'u mee. Isin Mee fakkeeffadhu ani kaniin bahu fatishaadha fatishaaf bunboonye bareedaa fayyadus gabbaa'e. Hara. ani laal Mee gumaa bannaatti sirraa hin boo malee miira keessa. dhimma fatishaatiin walitti fidaa hin jiru ani garuu adabattee osoo Innaa teette jechuun namni irra sii hin gaarii boonuu isaa, dhageeffadhu namni an hin siifan boonuu hima isaa, maal dhabee sii godha? nama nama jaalachuun inuma jira dhageeffadhu namaaf gatii ni kafalan sa'aatii 24 miti 48 illee inuma bilbilan garuu namni tokko Ishii beektaa iskiriishuun erga godhe bilbiltee si jalaa kaasu yoo dhabe sii galuu qabaati dirqama ani sin barbaadu gaafii jaalalaati naa dhiyeessite kana kana jedhee si deebisuu hin qabu callisuullee deebii ta'a. Ishii Ani bar Ana barnaa Dhaga'i ajaa'ibda. ani jechuun Keessaani gaafa dhaga'i ka si dhuunfaa keetii jaaladhu. haasoytu si jaaladhaa jetta. Gaafa laayivii irra baatu garuu gadi dhuftee akka waan fattaa malee ijji lafa sin agarsiisnetti ka fakkeessitu kana na ajaa'iba. Hin fakkeessin. Bareedaa Yoo kiyyaa jaalatte kana dhugaan kana jaaladhu. walitti hin jirtu karaara dhufteen deebi laal si galee yoo rabbi biraa dhufte malee sagaleen namaatiif dachi nama akka ta'an balne fatiin nama bilchaate nama bal'isee yaadu donqooroon taane nama sammuun qulfii hin taane fatiin nama bal'isee yaadu. Fatiin dumaashin na amana fatiin na amana nuti amantii walirraa qabna si galee deemi karaara dhufteen deebi namni ati kana walitti jirtu jiru bareeda salaamu alaikum yoo dhugaa saniin ani waan sasitti ergee jiraadhe deemitii fiidiyoo banis kirishuun godhi as gubbatti ol baasa. Laayivii irratti isa ilaalaal. Laayivii irratti isa Ila faarsaa. ani fatiif hin banyeessiifa. Laayivii lamar laayivii lafarraa ammoo ana nan kadhatin keessaan dhuftee Aara fayyee. laayifii jechaan nuyi namni dhufama. Bakkuma feetetti rabbii kiyyaan harkan bakkuma feetetti yoon hin du'ee heewu isaanii hamtuu isaa rabbii kiyya hin agarsiisin walillee hin agarsiisin jireenya kiyya fuulduratti illee hin agarsiisin jaalalaa haa ta'u waan fedhe Dhiisatti kun baatu sii bidda biraa jira. rabbii kiyya hin agarsiisin isa biraan caafanii hin jiru. Dhugumaa dogoggortee Ani jirta isin. daa'uun hammeenya isaanii siiti hanga inni xiqqashoo gariifatee miira keessa galuun barbaadu. Irraa Wallaahi dhuguma xiqqashoo takka akka inni dogongoree rifatu hin fedhan. Daa'uun waan biraa hamtuu biraa irra walisu. Ayi Akka qiyyaas dhiifama laakiin dhiifama dhiisanii wanti asirra himadhee fi laala arafaati naaf kolchi malee ani an dubbii laayif babal'isuu osoo hin irratti taane ittiin isa jaaladha dhugarra seete. dhaabadhee ijoollee tana si himadhe jedhi rakkoon qabu Sinaaf isaan illee kolchi deebii kana akka hin ani argatan hin fadhii barbaanne jaltii miti atillee miira addunyaa keessa seentee asirratti dubbii galee kana isa baxabbattee waan jaaladhullee kana dhaabuuf deemta dhiise rakkoon qabu garuu Karamba wanti dhaabbanne isaan ani irratti tartiiba illee isaa namoota irraa kuma bareedaa lama ofiif irratti kennan illee ani isa guma. sitti himu halkan halkan dhiisiiti guyyaan illee akkanatti hin bilbille uummata dura waadaa naaseen amma kuno nama 2000 irratti. Bannaa anaasi bilbila deem iskirishuun godhi fidi deem deem iskirishuun gabbii fiidoo bani yooni an dawwalli asirra dawwale sana as gubbaa jiraatte dhuguma sanitti na fadhiisa jira deem dhiira jechuun jagnaa tanan deemna agarsiise ani fadhii indaa'uun akka inni miira keessa galuun fadhu isa aarsee isa fi wanta jechuu dhisi an kenni akkana nyaara butuun silaa ta'e galee en kana karaara dhufteen deebi kanaan namni ati walitti jirtu hin jiru bareedaa qiyya karumara dhufteen deebi hin qaanfattu sababa sagalee na bilbilteewi kanaaf kanaaf si hafe amma wallahi fati fati ammallee dhaga'i dumaa shadillee dhaga'i ani wanti wanti beekuu qabdu ani waa'ee namaa fuutee fatisha feetu feenu feenu wal jaalanna feenu obbolummaa jiraanna sila namaa jiruun kiyyaa fi jiruu kan kee anaa fi atiitu beeka malee namni nuuf ni beeka lubbiyyee ni beeka jireenya mataa keetii atiitu beeka jireenya mataa kiyyaa anaatu beeka galee waa'ee namaa fuutee amma silaa jechuu ani nama nama jechuu nama amanamaa ta'uu baadhee ani fitti amanuu baadhee hangam takka inni kun duuba garaa nu hangam takka anaa fi ati walitti garagalcha si galee fatii nama bilchaate already anallee parsantii dhibbarraa dhibbatti na beeka waan ta'eef karaara dhufteen deebi bareedaa hayya. Karaara dhufteen deebi. Saniifuu ajandaa keenyatti haa deebinu. Osoo seeraan barbaadin deebi'eet guma. Ayya eega Wallaahi ani jettanii fatii waan fedhan ila abbaan fedhe haa hundaafuu jiru arafaati abbaan fedhes arafaati ji'a afur wal beeytanii Lubbiyyee lubbiyyee dhiisi. Gara dhufeen haa deebi'u. Lubbiyyaan dhiise jedhi garuu fattaa fi dhaamsa wayiin qaba. Arafaatiin waan feete dhaamii yoo fi fadii dogongoruu jechuun nama baate ji'a bilchaatee ji'a beekta afur wal beeytanii ji'a afuritti immoo baakgiraawundii waliin qoratanii intalli tun laayivii irra baatee Namni akka waan si guyyaa jaalattee si takkatti malee wal jiraachuu hin hin barre. dandeenye fakkeessitii isii dhiisiitii nama waggaa afur wajjin jiraatte ka lafarratti jaalala walii kennaa turtan xiyyeeffannoo kee osoo garas deebiste wayya. Arafaa taate immoo abdii kee muti. Salaam alaikum. Amata 14. Amata 14 kanii wajji deeme sanirra onnee xiyyeeffachiitu harkaa qabu siin jenna amantaa. Jaalala siif immoo jaalaltee kana goitaati. Anaan jedhaa bara lubbiyyee. Ani si dubbisu ni jira. Si wal jaasa'u ni jira. Ani feetu na jibbi. Ani siin jaaladha. Ani si ati na jibbi. Ani siin jaaladha. Ati fatii na jaalata Isii jennee wayyaaf alaatu kaa si isii jaalata. wayyaaf ta waggaa afur bu'aa bahee hedduu keessa waliin bahe Lubbiyyee. jaalala Salaam guddaa walii alaikum. Ati si qaban. dubbisee. Lubbiyyee. Gumaan yoo dhufe gumaan kun rakkoo qabu haa himatu. Yoo gaste kana sin anaaf ittiin ga'u lolchiisu ati ilaali namni nu balleessee yaadu ta'e sii galee namni kun arra qofaa miti gumaan kun yemme gaddumaashin ni beekallee sii galee innaa dhiisii baqa waa'ee nama jiruu ta'e haa yaadu. Gumaan dhiisa. Ati obbolummaa makee maaliif hin cimsanne inni nama Yaa waggaa ani afur waliin rakkoo isaan jiraatu beeku dheengaddaas asirratti waa meeqa waa meeqa jee. Waggaa 14 jiraatu siin jedhe bareedaa kiyya. Waggaa 14. Maa artanii maa Ani miira fatiin keessa osoo jirta bultii sagaltii namaa agartee mi? maa diida bakka Wallaahi laazim. si Yoo jaalataa jaarsa kiyya lubbuu ta'uu dadhabee kiyya obboleessa kiyya. Guma guma yoo Gumaan lakke dhugaa seeraan nu qaba. Seeraan nu gaafadhaa mee. Guma waan Miira goota keessa jira amma isa miira keessa jaaladhee jira hojjette yookaan jaaladhee jira waan bira hojjette. Rakkoo gumaan Afaan qabuun Oromooti. dumaashi. Rakkoo qaba rakkoo guddaa qaba. Afaan Oromooti yoo barbaaddeen jaaladhaa jedhu jechuun rakko jaalalli qaanyii hin qabu. Wanni dardaarii Waan taateef mucayyoo tana jaaladheetiin jira akkam godha jedheetti yonnaa jedhe malee jechuun. Ila ani abdii kiyya na beeyta. Ani osoo jaaladhee miti osoo jibbeelle ifatti intalli tun naan taane argaa isiin fedhuu jedhee dubbachuu nama danda'u. Yoo miirri akkasii keessa kiyya natti dhagahame jechuudha. Garuu immoo intalli tuni tasuma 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 Mee fattaatoo jaalattu hin gaafuma taatu. kiyya jidduun amma waan takka bichaa si rakkifadha. Dhugaa naa jaalattaanii waan takka naa gootaa fi bakka amma gaa waadaa naa seentaa fi waadaa wayii sirra kaawwadha. Waadaa waadaa si seensifadha asumatti. Oo. Fudhattaa waadaa. Laal sagalee inni turkiin intala wal biratti. Lakkiin dhaleeti tuffii sii qabdu agarsiisaa jirti barsi hin jaalattuun fakkeessiti malee. Yaa Rabbi walitti kaasi. Yaa Rabbi walitti siisi. Kanneen ani siin jedhe lubbuyyee mee walitti haasa'e gumaa kana ittillee kalaa'ee nama ittillee kalooftu. Maal jedhe midhaan dubbisu jira bar. Dhaga'i gaa Laal saayinsi kuma biraatiin illee wallaahi kuusaanis. gumaa rakkoon irraa qabdu siin beeku gumaa. Wallaahi gumaan na iraarsite. Wallaahi na asiin gumaan wallaahi gumaan. Gumaan na iraarsi Amma jechuu dhiisii bultii namaan diigin fattaan nama waggaa 4 gochaan jaalala Salaam keessa alaikum. wajjin ture qaba. Jaalala qabdiif kabaja qabdiif Gumaa salaam laayik irra si alaikum. jaalala jetteeni lafarratti immoo Gumaa nama salaam dhibba duuka naasoo isiin hin taate. Dhageeffadhu. Ani gumaan gumaan arraa miti. Ani gumaan na hireeyyeeffatee jira. Dhageeffadhu. Gumaan rakkoo inni narraa qabu hin beeku. Arafaati hin taatuufi Waggaa mee kudha dhaabadhu. afuraa jiraatu. Waggaa 14. Gurbaan nama jaalatu qaba maal godhe ittaan Waggaa 14 qabaatu gumaa rakkoon tee maali bakka waggaa taraa mata 15 wajji jiraatu. Rakkoon tee maali gumaa? Ishii na dhageeffadhu sii himaa rakkooti. Haa jiraatu haa yoonni maali rakkoon tee haa qabaatu. Akka inni qabu niin beeka. Akka inni nama jaalatu qabu niin beeka. Akka inni jaalallee qabu niin beeka. Maali rakkoon tee gumaa? Hayyee galatuma ulfaadhu. Jaalalli akka inni qabu ni beekta. Nama jaalatu akka inni qabu ni beekta. Sanuu jaalala nama inaafsisu sii galee tayoo ijaan argan akka of ajjeesan irra nama jajjabeessu jaalala cimtuu keessa jira inni. Ati asiin dhuftee lubbuyyee kiyyaa maalii kiyyaa sanuu gaafa inni laayifii asirraa cufee bakka biraa dhayite saniinillee lubbuyyee kanaanillee lubbuyyee kufee sii ka'uu sii du'uu sii caccabuu sii bututu kuni jaalalaa miti yaaki bultii namaa keessa hin ta'e bultii namaa hin diigin sii galee atillee fattaan taatu Dumaash. fattaallee siin ta'u Dumaash. isin ka waliin ta'uu Lubbee qabdani. gumaan kun wallaahi laazim rakkoo gurguddaa qabaa. Isinii haa galtu. Qaata gabaa Somaalee jirurra hukunaa fi nas nugusti keenya dhufe walumatti nu ture. Maali rakkoon? Moo fireendii fadii san jaalatti moo? Ani maali naan galee bari yaanne ka'e? Waan sammee waan sammee anuu shakke. Ati fattaa jalaan dhaabatta moo hin dhaabattu? Yaa fireenii kee jaalachuun Eh? Fattaa jalaan dhaabatta moo hin dhaabattu? Amma dubbiin Wayii fireenii fadii jaalatte moo? dubbiin gabaabsi. Isin waliin taatan isin Qaata jedhaa jira Somaalee maal isin jirurra. dhageenya? Fadii kana dhiisi. Fadii kana hin dhageenyu hin dhageenyu hin dhageenyu hin dhageenyu dubbiin taane oofta. Hin dhageenyu akkamitti dhageenya? Qaata gaafa Somaalee jirurra. Fadiin kun jaalallee qabaa. Fadiin kun akkanaa. Iyyaa Yaa. waa yaada jira. Akkasirra fadisha jaalallee teessan niin jaaladha. Naa dhiisi yoo jetteen already namni jaartii ni dhiisa maali dhalaan bashbashi. Banne banne fattaa garuu san dhiifnaan rabbumatu si abaare. Yaa dubbannaa isii, yaa uffannaa isii, yaa amala isii, yaa naamusa isii, yaa tartiiba isii, yaa midhaagina isii. Dubbattee miti callisteetu nama hawwattii barsuun waggaa waliin jiraatte sun. Ammallee rabbii waliin umrii isin haa dheeressu fattaa kiyya. Bareedduu takka jira abboo waggaa afur waliin jiraatanii. Yoom akka tanatti gaafa laayivii goota kiyya caccabsaa kiyya gaggabsaa kiyya itti. Lafarratti garuu inboksii namni tokko itti dhaqu salaamu alaikum ansi malee jiraachuu hin danda'u eebatee hin jedhamu akkana yaaki. Fattaan nama kana itti taphatanii miti nama isa sobanii miti nama itti fakkeessanii miti. Yoo dhugaan Ani yoomi sobe? Waa'ee jaalattu dhugaa gumaa jaaladhu rakkoo si qabda. galee. Yoomi sobeen gumaa Ana bultii mari dandigin salaam riikardii riikardii la kana dura kaawwata isa arrabsitu ka isa xiqqeessitu gaafa gastii kiyyarraa osoo amma ol baasee isa dhageessiise dhugaa rabbi amma bilookii wal afuuftan. Gumaa bultii namaan diigin. Insha Allah rabbi akka ceekataatti walii isin haa jeesu. Kun Ee alee wallahi waa'ee dumaa qoreen gidduu wallahi rakkoo keessanitti haa qaba argitu gumaa. wallahi. Waan isin wal fixxanii naa wallaala. Olaa qabannu. Lubbiyyee Oi. itti himi waan ittiin too jira. Dhiiga kuhe wallahi aziim. Osoo dhageeffadhu ani jechu ani akka nama takkaatitti haa jennu haa ta'us haa ta'uu dhabaatus fakkii kiyya bara haa ta'u jechu namni kun gubbaa wal harka malee keessa nama harku rabbii bara akka shi bara si galee isii maarree isii wayi maarree isii wayi maarree isii kanaa miti murteessaan jaalala si galee bareedinallee bareedaas fakkotaas uumaa rabbiin nama uumu si galee ani hanga kiyyatti already yoo namni na tuffate hanga kiyyatti mataa kiyyatti kabajamtuudha hanga kiyyatti bareedduudha innaa namni bareeddu naan jeef hin bareedu namni fokkottu naan jeef hin fokkottu si galee uumaa rabbiitu nama uumaa jechuudha. Takka farratti lamma farratti fatii kiyya gumaa waliin nu fide rabbiitu walitti nu fide saa walalaa yoo rabbiin adda nu baase malee ilmi namaa akka adda nu baasne qofa sammuu hangi wanti amansiisu. Deetu jaalallee miti jaartii qabaa doonaa nama gosanii takittii naa qabattu takittii naa qabattu rabbiin waliin nu fide gumaa walitti nu finne saa walalaa rabbii walitti nu fide san adda nu baasuu danda'a malee